Ati intala didiqqoo akkanaa kana ati beektaa yeroon kee darbee jira. Didiqqoo akkanaa kana bikka na fuutu ati ofii fuuta. Allah wanni hinaafa. La ilaha wanni hinaafa. Ati intala ati dhiibana. La ilaha illallah. Abboti. Abboti. Hojii jeese. So, amma wajjin galgal geesse. Baabaa. Yoo yoo baabaa. Ah, abboqi. Akkama? Fayyuma. Fayya fayya. Naga badhaadha. Dassumaami. Ayyee. Akkam? Waa, gurra yaa Nagaami. abbo dhufuu jiraallee hin jettu atiin. Maa rakkoo qaba mana keennallee mana abbaa kiyyaa deemaami mana kee dhufu jira mana keennaami maal akkamitti dhufu jira jedhee akka nama mana namaa dhaqaaru dubbadhaare. Iyyoo iyyoo. Eh. Rakkoo hin qabu. Fayyumaani. Dassaa abbo. Ollaan akka maate faana geenni badhaadha. Badhaadha alhamdulillah. Akkasii namichi fayyu. Fayya fayya. Oh, maashaallah. Hin Abboti. baddaa hin turte. Eh, namni kun inni gurba kee ka hangafa kan siin jedha kaan obsinaanidhaan gurba kee ka hangafa hin beektanii haadhaan xiqqoo wal murree siin jedhe isaan isa aboki Eh. isiilleeni Mm. jaartii ta lammaffaa Eh? ummatee xiqqoo sii galtee Eh? amma ayyoo xiqqoo jettaanam Akkasii. umma xiqqoo ee haate xiqqoo isiin amma haadha dhiyoo nikaa godhanne Mm. amma jaartiti isiin Oh. sii galtee Ba- yoo akkasi isiilleen akkuma haadha keeti Eh. ana beetimi Eh. isiilleen akkuma haateti Eh. Siif waan- galee? Waan dassaa. Eh. Abboti mee been chaayii faa bishaan faa illee mee gurbaa kenname Oo rakkoo qabu lakka ani ammuma dhugee shaayii amma nama beekta akka dassaa nyaadhee waan cufa shaayii illee dhugeera rakkoo hin qabu. Eh. bishaan bishaan dhugan yoo Homaa rakkoo hin qabu. ka dhiqatan Homa takka rakkoo hin qabu ammuma tana shaaworii galee dhufeeraam. Oh. Dhibii hin jiru ofirraa Guddoo achi teete jilama. Jilami achi taa'ee eegi asii deeme waan ansi haadhatti akkan qabee. Dhaqi dhibina gumaami. Dassaa beek. Ayyee. Ati guddoo nurraa turte maa ammaa dhuftee ummaafan salaamin. Iyyoo amma. Eh. Beektani qaraa ati guddoollee waliin dhageenyu. Eh, Waan ammoo akkan jedhu qaraa. inni ammoo lolti. numaafillee dhufuu malteemi. Rakkoon qabu. Mm. Booda haasofnaayyee. Ayyee, Dhibiin jiru. ayyee. Abbooti amma si wama si ilaalani. Oomuu rakkoo tokko hin qabu. Ayyee. Eh. Ayyee minuma seente Eh. ofirraa qubachuu dandeetti dhibiin jiru. Ayyee, dhibiin. Boqadhee. Ayyee. Ayyee abboo kiyya. Sawa. Waan feete Eh. isiin haati ta'e waan feete cubsii gooti. Dhibii hin Akkuma jiru. haati abbootii akkasii Tole tole. Aye. Ishii maqaa Sabariyaa. Ayyee ayyee. Abbooti gurba kana ijoolletti keessa namni dansaaneen isa. Ikki ijoollee ta ijoolleen taan dhibiin narraa iyyuu hin baatu. Inni ammoo agartee gara haadhaa deemee gama kiyyaallee dhufee taa'ee jiddumtaan kee jira. A'uuzu bil. Osoo isin silaa argite hoo ummaan arguu qabdi waan kana dhagahuu qabdi waan kana. Daa'imman didiqqoo silaa ijoolleen bikka kiyyaa kun fuudhuu malte mataa irra kaatee ciisaa abboon. Laazima bilbilee itti himuu qabaayyuu. Dirqama. Inni beektaayyee unufasti agartee unufasti barachuu jira koosa injiniyaa koosa injiniyaa barachuu jira agartee warra karaa midhaasa kan warra kanaan qara daktarii baradhe abbeetu agartee akka namni dhibiin agartee limmee fa'i waraanne baradhe dheen. Akka namni dhibiin marfee agartee na waraan. Amma inni sunuyyuu hin fedhu injiiniyaa fedha abbaa injiiniyaa fedha jedhee. Amma injiiniyaa baratee obboleettii isaa xiqqoo tokkotti amma yuunivarsiitii isiillee dhiyoottu seenti. Hello ummi. Salaam alaikum. Nagaha dhuguma nagahan lafaa bahe ummi. Dassumaami? Fayya fayya. Ammoo har'a waan hamtuu tokko sitti himuu fedha. Irrifatinillee. Wanni laal aabboon jecha yeroo an mana dhufu ijoollee didiqqoo didiqqoo argite didiqqoo daa'imman didiqqoo takkiin miila irra kaa'atanii kunoo akkana miila walirra kaa'atanii boraafatee akkuma boraatii wanni kaanitti irra ciisaa waliin kokkolfaa akkana boqoofa qaqqabataa taa'aayyuu na arginaan rifatee ila Aa akkam maa maa hin dhufallee jettee nutti hin himtu maal maal jedhee nan gaafatu seeta. Hadha manni keennaami mana kiyyaami mana abbaa kiyyaati min dhufa ee maal godhuuf isinitti hima jedheen rifatee waan akkasii fa na gaafateeyyuu. Akkasii kun haadha kun kan bada. Ha? Oh. Hoo. Jaarrolee ta'an. Ee ummii beektaa wanti ati dheengadda haasahaa turte sun nama kana hin shakkaa ijoollee durbaa jala deddeemu jira jedhanii natti himan jette sun argite dubbiin sun dhuga jala deddeemuun kamiimi fuudhee mana galfatee nikaallee hidhatee tun haadha tante diqqooyyuu naan jedhe tun haadhatee diqqoo bas baradhaa wal baradhaa sijui maqaan isiillee eenyu naan jedhe kana Sabiriin ammoo waan akkasii wayii natti hime. Haadha tee diqqo naan jedhe bakka waan cufa akkuma haadha teetiitiin laali naan hin jedhu seeta. Dhugaa siin jedha wallaahi ummii. Ee. Hayyee. Tole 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 ummii. Abshir rakkoo hin qabaatin an gara kana sii gammachiisa. Hayyee. Laal ummii waan ati naan jedhaattu kanarra dabalee jechu akka isiin ufii jibbitee uf jetteetiin as keessaa baqattu jechu torbaan takka keessa akka isiin as keessaa baqattu na godhaa dhiisi horuma natti waan san guddoollee hin cinqaminiin na godha akka isiin ufii asii baqattu. Abshir ummii hayyee hayyee tole abshir galatoma hayyee. Ee. O amma ka dhufa hayyee. Haa dhufe haa dhufe namni wal ga'ee qara. Hayyee dhufuu jira hayyee. Diqquma tokko nayi. Hayyee. Ee korkee hin kaane wal ga'ii ta'e hin taane jaarrolee iyya dhufte dhani. Amma achi deema. Gurba kayyoo inni waan inni fedhe dhe godhiif. Dhageete? Ee hin dhufa hayyee. Waan summiin keessa fudhadhe deemaa. Intal. Maal ati kun jiruu kan kee ofumarraa ciista? Maa? Baabaan maal siin jedhan? Nyaata fidiif siin jedhee baabaan. Nyaata feeta, chaayii feeta naan hin fedhatte. Hin fedhuu laakiin ammaan tanallee hin fedha deemi nyaata naa fuudhadhu maal taate ati? Horiidhaa ka ciisaa oltuuf ati. Abo lafaa ka'ii. Chaayii feeta, amma sagale feeta. Ee waan cufa waan akkas liqimsan cufa hin fedha deemi waan jiran naa hojjedhu fuudhi. No, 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 no. Maali maali jetta deemi deemi ka'ii nyaata naa hojjedhu fuudhi. Taa'i, taa'i chaayii sii dhaaba. Silaa ol dhaabadhaa qaran taa'a malee. Akka ati ishii jibbitee uff jettee gurra qabattee asii baddu si taasisa. Horoma horoma akkanas jalaa si baanu. Wanni tun maaliif daddaftee gadi natti hin fidin shaayii? Wayi akkuma asin rafaa turte sani achillee dhattee rafuu jirti moo? Yaa Rabbi maal taanaa? Ati achillee deemtee rafuu jirta akkuma asin raftu kaan? Arra shaayiin tante sibiila moo dhakaa? Daddaftee hin oowwitu qoy achuma dhaabadhu buusati. Oh, nakki nakki galatooma rakkoo hin qabu galatooma. Rakkoo hin qabu galatooma. Akkuma tasaa nuu dhaabdan si'a. Ayee baabaan illee kana si'a. Ijoon Ayee baabaa. nagaa ooltanii. Dhiyaadha akkama. Dassa. Dasumaan baabaa. Abbati. Fayyaa koo. Come on. Dursa. Fayyumaami. Fayyaa. Hayyee. Ayee baabaa. Isi gilaasii aga dhufa gilaasii ma tokko duma bodi. Hin irraanfatte. Lakin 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 Lakki dhaqee fuudhaa teeffadhu atiin kotta teeffadhaa na dhaqee gilaasa fuudha. Oh, Inni akkasi. ati guddoo dadhabde fagoo hojjechuu jirtaam na dhaqee fuudha eeg. Abadi. Gurbaan kun anin beeka akkanuma qara badi. Si gaafadhu akkam oolu? Hayyee. Maashaallah. Maal nu dhaabdan? Akkasi. Foori darteetu. Akkasi akka kaacha galii muyyeeftuu akka nu dhaabdeetu. Kunoo kan. Ah, maashaallah. Haati tiyya lammaffaa tun isiin dassaadha. Lakki lakki na buusaa rakkoo hin qabu ati ofirraa deem. Nu dhugaa rakkoo hin qabu ati hin dadhabin na si qarqaara an beekta akka ilma kakkeeti. Si qarqaara. Ayi ati deemi rakkoo hin qabu. Ati beera bayya. Waan dadhabde cufa natti himi na si qarqaara yaa. Aboqi. Haati akkuma haadha tiyyaa laala bitta zaa'ida ishmaa. Akkasiyyuu. Akka malee Ani ishmaa. tan sirraa beek tan sirraa beek. Akka malee ishmaa akka malee kabajaa bitta. Akkas. Duuba waan tokko sitti himuu fedhe. Akka haatee kabajita agartee. Akkasuma kabajaa beek. Akkas kabaji. Ee. Maal jennaani Eh. yoo isiin si cubbisite Eh. cubbuun isii si dhaqqabdi. Yoo isiin si abaarte abaartii isii si Eh. yoo isiin si eebbisite eebbitii isii si dhaqqabdi. Akkasuma haadha tiyya. Haadhuma. Haadha tiyya Maal jennaan lammaffaa jechuudha. abbeetii qabaame. Ee. Abbe haateeti. Dhugaa keeti. Sii galtee? Dhugaa keeti. Duuba kabaja sun hojjaate garsiifte. Yoo isiin si eebbite eebbitii sii qaba. Diqqoo ettee illee hin tuffatin. Diqqoo ettee abboyya diqqoo ittiin marreettee faanda darbin. Yoo akkasillee ta'e bitta maaliif jennaan eegee atiin fuutee haadha tiyya lammaffaa jechuu bitta isin laazima kabajuu Akkas. qaba. Amma waan tokko sitti himuu fedha. Inshallah yoo boriin taatiin iftaan diqqoo bashannana geessuu fedha. Ayyee. Mombasa agartee bishaan guddoo baharii Indian Ocean achi geessee agartee diqqoo tattabsiisee agartee bashannana wayii geessee nyaata dansa tokko bibbitee fi shopping wayii faatu godhee fi yoo eegii wal fuunee shopping guddoo hin gooneef sii galee. Akkasi. Amma shopping tochee fi Ayyee. diqqoo agartee asirraa diqqoo deemne Ayyee. gammachiisee deebi'uu fedha mannu nu laalta. Rakkoo hin qabu. Siillee akkuma surprise godhu fedha. Itiyyuu himneeyyuu qara. Oo akkasi. Waan si gaafadhu babaa. Dur gaafa nuti xiqqoo maamaa tiyya fa walii deemteere takkaati takkaa deemtee. Isii beek eegumi isaan dhalatan geesse ammoo. Iyya geessite. Eegumi isaan dhalatanii Mombaasaan geessine ammoo bakka bira geessisi. Oo. Mombaasaan geessine ammoo eegumi isaan ammoo tan beektan sun. Ammoo maamaa tiyya ta lammaffaa tana ammoo Mombaasaa geessuuf. Si Mombaasaa geessuu fedha. Haateetu isa beekta taateeti diqqoo yaa rakkoon qabu yaa geessi. Ayyaa. Ammoo ta isii tana Rakkoon- dafee amaan tan geessu bita humni ofii gad dhiyeessani. Atilee yoo fuute akkas godhi. Ofii gad dhiyeessi. Na yoom na fuutaree baabaa atin? Hin turtaam. Sii qopheessa. Ayyee. Rakkoon Sii qabu. qopheessa dhiisi. Siif galee. Amma isiin kophaa dadhabu jirti dhaqee qarqaare yoo. Been bee qar ar Allah abba kuyyaati beeki. Dhaqee gargaara baabaa. Beektaa eebba sirraa fedha. Akkasii. Dhaqee gargaara. Dhaqee gargaara abbaa. Ayyee ayyee baabaa. Naa jiraata fayyaa. Fayyaa ta'i. Badilaa akkuma jedheen kan guldeemu jira haadhi isaatiin am qarqaaru deeme. Seen badi baaqee asii dhibeessite guddaadha waan ati feetullee rabbi si haa godhu. Intal bishaan naa fidi. Maa daddaftee namatti hin fiddu? Rafu jirta akka baratte kaan? Inuma raftaate? Bisaan feetani bisaan sii buusanii. Maaliree kana hunda ka turtuuf? Bara ammaan tanan jechuu. Awwa dhaabu jiraani. Waan feete yoo dhaabde kasanii nan galchu. Waan kan kee hunda siirii kan kee hunda baradhee jiraam. Icciitii kee hunda jechuu akka ajaa'ibaatti bareeram. Shirii akkam? Hin beektaami waan keessa jirtu ati. Ati waan ani si gaafadhu. Ati dur gaafa isatti heerumtu sani ijoollee xixiqqoo miila keetiin dhabde mee ammaa atiin xiqqoon bikkanaatu maal jettee nama guddaa ganaatitti heerumtu. Moo yaani ijoolleen zabana kanaa waa namatti hin kennanii nama guddaa kana horii hin qabaa namni gurguddaan bas ijoollee bikka keetii yoo arge diqqeenna kee kanaaf waan si kennullee hin beeku fixuudhaaf kanumaaf himi. Inumaayyuu dhiheenna kana faa Mombaasaa fa geessee bashannana bakka qaqqaalii si geessanii bas baharii gubbaa siin deemuu fedhan. Maal dubbachuu? Dubbachuu jiru Mombaasa akkam? Eenyu Mombaasa siinee? Eenyu Mombaasa deemsiinee? Eenyu maal goota laala kana laala. Baalagee. Deemachi gudii argita. Maamii tiyyaa bilbilaa eegi. Ah, ummi, salaam alaikum. Dassu maami. Waan anan sitti mulaale waan kaan jechuun intala taan. Boochisu jira siin jedha boochisu hii godheetuma imimmaan boochisu jira. Eh? Ee dhugaa siin jedha. Ila waan ani si buusu jiru jecho yoo silaa garte intaltitu yoo diqqaate guyyaa sadi afur biran darbitu iyyuu beeki. Dhukkee dhukkee irraa kaasu jira siin jedha. Arrabaan jaljal godhee yoo isiin waa na kennitu yoo isiin waa naan jettu yoo isiin naa ken jedhee yoo isiin ammoo na fidde waan kana eentu si gaafate jedheen ija bakka waan ani itti buusu jiru yoo beekte jechuudha. Inumaayyuu ammallee jechuudha bashannana deemuu fedhaani torbaan kana Mombaasaa geessuu fedha bahara gubbaa diqqoo tapsiisuu fedha maal waan akkasii fanaan hin jedhu baabaan dallanee dhaqee haga inni akka isa natti himellee dallansuu saniin dhaqee jechuun intala waan ani itti buuse bishaan cufa fuula facaasee rakkisee ila ibidda itti bijiisuu jira siin jedha. Ee ummii. No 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 inni nan arguu beeki yeroo inni akkas dabal narraa jedhe suutaan namuma miskiina tokko fakkaadhee suutaan bira dhaqee ibidda itti naquu jira. Ee. Hin baatii beeki akkas arguu jira akka an tolchu jiru kanaaf yoo xiqqaate guyyaa muraasa qofa. Milaa challachii dhufteen fuutu abbati. Waa. Maal abbati yaa? Yoo mataatti xiqqoo tokko na dhukkubaa yoo. Eh? Mataan na dhukkubaa yoo Maal maali? akkan akkan si jimsatte akkan ta'etti argaa. Yoo mataan si dhukkube abbo mataan na dhukkubaa naan hin jettu maan qorcha qoricha fa si barbaada qorsa. Omaa Naguma? Naguma. Eh. Naguma. Eh. Mataan si dhukkuba dhugaa? Eh mataan xiqqoo tokko na dhukkuba. Eh. Mm. Tun mataa si dhukkuba abbo yaani armumu jira achirra fagoo hin jiru. Yoo hospitaala deemuu feetellee hospitaala illee si geessa. Yoo si hospitaala si hin geessin eenyu geessi? Yoo si hin laalle eenyu laala abbo tiyya. Mataa takka malee si dhukkuba? Mm. Ar. Mhm. Yoo akkana duumallee fayyaa dhabaani am. Lafaan naan maraa yoo am. Hi? Hojjaata fayyaa dhabdu beektaanillee fayyaa dhaba. Badaa wanni akka dhamaan. Ati hojja ammaa ta jalqabdu immoo waan qaraati mataa si dhukkubuu jiru. Yoo an muttanuma muttanuma. Ammuntanuma si jalqabe. Mm. Waan guddoo hin hojjatin atan malee waan guddoo hojjatta. Anuu laal mataan na dhukkubuu jira ammoo inni akka namaa. Eegi deemee qorrichi kan laala dhageette qorsi sii gafuudha. Ayyoo. Ee dhageette abbooti. Ayyoo. Ee qorsi gafuudha. Gilaasi kana dammochi kana waliin mana kee naqiyya. Gurbaan kaalleen chaa hin dhuunne si qarqaare meetinni. Ade yaa baay'ee. Oo yaa baay'ee. Eh. Oo ajjereefeki. Lafiin ta'a akkanuma inni hojja argachuuf lafum mara. Eegi gad dhufa. Qorsi sii barbaadee dhufa. Obsina. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maani hin dadhabde? Maa rakkatteeti dadhabbina kiyya. Maas ta'e tiramiseen too. Maal godha mana bakka natti tole taa'uu danda'a. Sagalee sii fidare. Sagalee maal atta godha sagalee maal dursiin na nyaachisaa na guddise. Ha? Ani nakki dhibeefseeninaa se waan ati miseenuu dadhabsise dadhabbii qabdise fakkaata. Aa sun sin galchu an bakka fee bakka natti tole taa'a sagalee illee yoom si kadhadheen. Maal dursiin na guddiseera maal sin na nyaachisaa na guddisee dur. Maal argine abboo. Maal si ammaa si tochaatiin hojjaani wasiina. Abaati gurran baana dubbatta jedhiftee qoye maana dubbatta gurratti jedhiftee maal inni qoyate rakkoon kan kee. Atin sagalee sii kennaa maal sii ta'a akkas sii ta'a maal maal ka jettee kana hunda haasoftu akkaan silaa si jaaladhuuf humna na jaalachiisuufi ati. Namni akka kan keetuu jibbamuuyyuu hin jiruuyyuu. Ati maana ati mana jibbeet. Maal si tocha? Ati maa callifteeti bultulii jedhaa na jala dubbatta qoy atin. Maal na jala dubbatta atin? Allah baba baba. Allah baba. Allah baba. Please please please. Baba baba please. Baba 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 please. Please. Takina jalaa Waan dhaanta. asi gaafadhu. Eh? Waan Maanta harkisiitiin si ga'i. Hin noonno yoo beektaa waa gaafachuu jira. Waan an siin jedhu. Ati intala didiqqoo akkanaa kana ati beektaa yeroon kee darbee jira. Didiqqoo akkanaa kana bikka na fuutu ati ofii fuutu. Allah wanni hinaafa. La ilaha wanni hinaafa. Ati ati dhiibana. La ilaha illallah. Aboti! Aboti! Hadi jesse! Eti sinama la ganji sinama la sina. Eh sina ina. Eh sinama la. Atini aga kan chufa mana tini min. Mar mana tini min. Eh? Ani ijoollee tatteetii wal si dhabsiisuuf. Oh na bitu wal dhabsiisu. Qara ijoolleetii abbineetii nyaatu. Abbaa Eh? Mana yaala. No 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 no.